Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akka Rabbi subhaanahu wa ta'ala nagaya si godhu, fayyaa si kanu, jiruu ta'e hunda barakaa keessa siif kaayu ni feeta. Akka Rabbi subhaanahu wa ta'ala gammachuu siif kanu ni feeta. Dhaggeeffadhu waan kana godhe. Rabbi subhaanahu wa ta'ala addunyaa tana waan si fideef beekuu qabda. Ibaadaadha. Ibaadaa kee jabeessi. Waan haraama ta'e hundarraa fagaadhu. Qaamni kee akka fayyaa jabaa ta'e yoo barbaadde feete waan haraama ta'e hunda farshoorra, jimaarra, sijaaraarra, waan qaama kee balleessaa nyaata haraam tahame hundarraa qulqullaa'e. Rabbi subhaanahu wa ta'ala jiruu ta'e qaama kee fayyaa siif godha. Ammaas Rabbi subhaanahu wa ta'ala akka atii fi warra keessan hundaa'u nagaya godhu ni feeta. Diliirraa fagaadhu. Diliirraa qulqullaa'e. Tatan caaltu dilii ati duraan dalayderra, ta ati duraan dhokottee dalayde, ta namni si quba hin qabne, ta kophaa goote, ta halkan goote toobadhu. Yaa Rabbi je'iti ara naaf araarame, naaf irra dabre, yaa Rabbi naaf balleeyse, yaa Rabbi dilii tana hunda ka namaaf araaru suma, araaramu suma, yaa Rabbi naaf irra dabre je'iti toobaa godhi. Rabbii keetitti galiiti deebi'iiti toobaa godhadhu, araarama Rabbii kadhadhu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala abbaan fedhe gizee araarama kadhate Rabbiin ni araaramaaf inshaallah. Akkasumaanuu ammaas akka Rabbi subhaanahu wa ta'ala rizqii siif kennu ni feeta, horii siif kennu ni feeta. Waan siif kenne san xiqqaa siif kenne sanitti galata galfadhu. Alhamdulillah yaa Rabbi kana naaf kennite duraan hin qabu jedhe. Ammaas akkasumaanuu waan Rabbi siif kennine sii kenne xiqqaa san keessa yaa Rabbi sanuma keessa barakaa naaf kaa'i jedhe. Ammaas akkasumattu yaa Rabbi jedhe humna naa kenni waan xiqqaa ati naaf kennite kana keessatti sadaqadhu mee. Xiqqaa siif kenne san keessa sadaqadhu. Wallaahi barakaa argatta. Ilmi namaa guddaa haraaman taane jala ce'a. Xiqqaa halaal ta'e yoo nyaatee hin beeku. Guddaa san yoo nyaatee hin beeku. Xiqqaa halaal ta'e, xiqqaa barakaa qabu yoo argatteetu irra caala. Guddaa haraam ta'e, ka faayidaa hin qabne, ka barakaa hin qabne argachuurra xiqqishaa ka Rabbi subhaanahu wa ta'ala barakaa siif keessa kaayatu siif irra jira. Kanaafuu waan Rabbi siif kennetti galata galfadhu, sadaqadhu, alhamdulillah jei, yaa Rabbi kan hin qabneefis kenni jeeti du'aa'ii namaafis godhi. Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan ati namaaf goote, du'aa'ii namaaf goote malaayikatoonni yaa Rabbi isaafis walaka misluhu jaan. Yaa Rabbi isaafis waan inni kadhate hunda kenniif jaan. Akkamitti tolba namaaf du'aa'ii godhi, siif du'aa'ii godha, siif tana Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.